maqaa abbaa elmaa hafuura qulqulluu waaqa tokkoon mudda kudhanii guyyaa kanatti duree pappaasii biyya ansoo ke'aa kan ture foon qulqulluu abbaa saawuroosii biyya iskindiriyaatiin alaa kan taatee gara kawaaraa tulluu ziigaakitti fidani. akkanas ta'e abbaa qulqulluun nama biyya sihaa kiristiyaana waaqayyoon jaalatu abbaa qabeenyaa maqaan isaa duraatii hoosii. kan jedhamu bira yeroo turetti innis namoota amantoota waliin doonii yaabbachiisee erge galaana gadi fagoo irraa malee ulaa xiqqoon akka hin deemne boodas gara qarqaraatti akka bahan ajaje. kana booda waaqayyo raajii isaa mul'isee. doonii sana gara buufata itti bahanii hanga bahanitti bishaan xiqqoo irraa hanga dachaa torbaa akka adeemtu taasise sanaa booda baatanii gara kaawaalaa tulluu zigaakitti erga fudhatanii booda iddoo abbaa qabeenyaa duraatii hoos hojjateefi keessa jiraachisanii biyyi misriittis gammachuu guddaan ni ta'e keessumattu magaalaa iskindiriyaatti waaqayyoos dinqiiwwanii fi raajiiwwan gurguddaa ta'anii mul'isee. osoo lubbuun jiruu ilkaan isaa keessaa kan irraa buqqate tokkotu turte monokseen kaawalaa tulluu ziigaakii kan ta'e tokko fuudhee uffata jibriin maree teechise isheenis namoota dhukkubsatan kan fayyistu taate isaanis gara biyya iskindiriyaatti fidanii dhukkubsattoota irraa kaa'anii kanneen dhukkubsatanis fayyu. waaqayyoo qulqulluu saawuroos yeroo lubbuun jiru caalaa erga boqoteen booda baay'ee ol ol isaa kaase waaqayyoof galannaa ta'u nuunis kadhannaa abbaa kanaan nu sugni isaas bara baraan baraanu waliinaa jiraatu amen. guyyuma kanattis abbaa qulqulluun biyya iskiindariyaa ta'ofii nihoosi boqotani. innis hangaba abbasootaa keessa isa sadaffaadha. teessoo maarqoos abbaa wangeelaa irraa waggaa sagalii fi baatii torba erga jiraate booda harka gantootaatti boqote waaqayyoof galannaa ta'u nunis kadhannaa isaan nu haafayyisu hanga baraatti amen. guyyuma kanattis abbaa kabajamaa eeppiskoopposii qulqulluu hiikaanii maqaa isaa mo'aa ummataa ta'e abbaa. ni boqotan qulqullichi kunis biyya meeraa jedhamtu irraa maqaan abbaa isaa eebbifaniis kan haadha isaa immoo yoonaadha isaanis biyya meeraatti warra abbaa qabeenyaa beekamoodha waaqayyoonis kan sodaatanii fi kan waaqessaniidha garuu dhala hin qabani qabeenya isaanii kan dhaalu mucaa eebbifamaa kennee isattis gammadaatii boo'ichaa kadhannaan hanga guyyaa mucaa godhachuu danda'anii itti jiraatani yeroo itti dhala godhachuu danda'ani darbuu isaanii yeroo beekanitti waa'ee daa'ima godhachuu kadhachuu dhiisan waaqayyo hojii hojiin isaa dinqii adda kan ta'e eebbaa fi qulqullummaa gonkaa kan taasisee mucaa qulqulluu kana niqooliyoos laateefi fuula isaa durattis. hojii qulqulluu mul'ise innis yeruma dhalatetti ka'ee hanga sa'aatii lama namoota gidduu dhaabbate kanaanis hojii qajeelaadhaafi kan ka'u ta'uu isaa agarsiisa harma haadha isaatis yommuu hodhu kan mirgaa malee hin hodhu kanaanis bara jireenya isaa guututti madda bishaanii hafuurawaa malee akka hin dhugne mul'ise. innis sagalee waaqayyo barumsa hafuuraawaadha daa'imummaa isaattis sirna duukaa bu'ummaa isaa raawwate guyyaa roobii fi jimaataatti sa'a sagalitti malee harma haadha isaa hin hodhu mucaa xiqqaa yeroo turetti maatiin barsiisaadhaaf kennan. guyyoota muraasa keessatti barumsa mana kiristaanaa baratee diyaaqonummaa muudame hojii afuura waanis guyyaa gara guyyaatti dabalaa dhufe kaawwalaa ilmi obboleessa abbaasaa bulchaa yookiin abamineetii turetti aangoo monooksummaa fudhate nama keessaa eenyumtuu akka isaatti hojjechuu kan hin dandeenye qabsuura jabaa qabsuure kanaa booda umriin isaa kudha sagale yeroo ta'etti aangoo lubummaan muudame. waaqayyoos kennaa guddaa raajiiwwan ajaa'ibsiisaa kan hojjetuu fi dhukkubsattoota kan ittiin fayyisu kenneef yeroo lubbuun jiruttis ta'ee erga du'een booda yeruma yeroon dabaluudhaan raajiin inni hojjete lakkoofsa kan hin qabneedha yeruma lubbuun jirutti bu'aa hojii isaa keessaa muraasa haa ilaallu kunis akkanaadha. abbaa qabeenyaa tokkotu biyya isaa keessa ture yeroo muraasaan booda hanga irbaata guyyaa tokko dhabutti hiyyoome ijoollee durbaa afur qaba ture hiyyummaa isaa irraa kan ka'e kan isa fuudhus ni dhabame mana sagaagalummaa hojjetee ijoollota isaas achi keessa jiraachisee akka sagaagalanii gatii sagaagalaas argachaa akka jiraatanii fi yaada salfachiisaa kanas akka yaadu seexanni taasise waaqayyo yaada namichaa kana qulqulluu niqolioseetti mul'ise yeruma sanattis ka'ee qabeenya abbaa isaa keessaa dinaara warqee dhibba tokko fuudhee halkan osoo hin bari'ini gara mana sanii deeme balbala keessaan gara keessaatti seensise namichis yeroo hirribaa ka'etti warqee sana argatee hedduus gammade intala ishian gafattis heerumsiise akkuma kana yeroo lammaffaafi sadaffaafis warqee dinaara dhibba tokko tokko ol kaa'eefi innis ijoollee hundumaa heerumsiise dhuma irrattis qabeenya kana eenyu akka isaaf akka kaa'uufi beekuuf jecha dammaqinaani. kanaa booda qabeenya kana kan kaa'uuf abbaan qoliyoos ta'uu arge niisagadee fi rakkina qarshii fi kufinsa cubbuu irraa na fayyistetta gatiin kee mootummaa waaqayyootti gonkadha jedheeni booda seexana namarraa fi muka irra bulee nama dogongorsan ni ari'e dhukkubsattootas ni fayyise. buddeena xiqqoo hibbisee namoota baay'ee qubse haftee hedduus kaasan aangoo eeppisqoophosummaa osoo hin muudamiin duraa mul'ata teessoo guddaanii fi uffanni kabajaa lubummaa yoo isaa bira taa'u nama ifa uffatee uffata lubummaa kana uffadhu teessicharras taa'ii kan jedhu argi lammaffaanis lammaffaanis si, si, guyyaa biraatti abbaa kabajaatii fi haadha kan taate haadhi keenya qulqulleettiin dubree maariyaamii yoo uffata lubummaa kennituu kabanyi haa ta'uu fiiti gooftaan keenya yesuus kiristoos wangeela yoo kennuu fi arge. Eebbis biyya meeraa yeroo boqotanitti angafa paappaasii biyya Roomaatti ergamaanii mul'ate waa'ee abbaa iqooliyoosi itti hime maqaa fi bifa isaatiis hubachiiseeroo ittisi kan arge hundumaa eeppiskopposotatti hime isaanis mul'aticha dhugaa ta'uu isaa amananii qulqulluu iqooliyoosi fuudhanii biyya Meeraatti eeppiskopposii gochuun muudani. Diyookelte yeroo mo'eetti ganee waaqa tolfamaa yeroo waaqessutti namoonni hunduu waaqa tolfamaa akka waaqessan ajaja baase abbaa qolyoosii garuu kan uummata barsiisuu fi amantaa sirritti kan isaan cimsu ta'e. waa'ee qulqulluu abbaa niqoliyoosi yeroo dhaga'etti dioqleteanoosii qabee waggoota baay'ee fi dhiphina irraan geessise kabanyi isaafaa ta'uuti gooftaan kee yesus tolsoos obsaan isa jabeesse miidhaa tokko malee fayyaa isaa kaase waaqayyo dioqleteanoos balleessee qulqulluu qoosxinsinoosiin hanga kaasutti achuma ture kanaa booda kiristoos amananii warra hidhaman namoota hundumaa. hiigsise qulqulluu niiqooliyoosisi isaan waliin bahe gara teessoo phaaphaasummaatti deebi'e uummata hundumaa amantaa sirrii barsiisaa. jiraate amantaan isaanii sirrii kan ta'e yaa'ipis qophoosota dhibba tokkoo fi kudha saddeet keessaa isa tokkodha isaan waliin ta'uun aariyoosiin ari'ee sirna mana kiristaanaa hojjete kanaa booda qabsuura bareedaa erga raawwateen waaqayyoon tajaajilee teessoo paappaaasummaa waggoota afurtamaa erga jiraate booda nagaan boqotan waaqayyoof galannaa ta'u nuunis kadhannaa abbaa kanaatiin nu fayyisu eebbi isaas bara baraan haa bulu ameen. Guyyaa kanatti qulqulluun talaasisiifi al'aazaar horee gamummaan boqotan talaasisi kun biyya nanaweetti gosa nama baabilooniiti mootiin faarsi saabooriin qabee ibiddaafi sagadii waaqolii tolfamaafi aarsaa dhiyeessii jedheen qulqulluun talaasisii garuu ani waaqayyo uumaa kootifiin. sagadaa isaafin aarsaa nan dhiyeessaa malee waaqa tolfamaaf aarsaa hin dhiyeessu jedheenii. jedhaa qaccee ittiin reebu foosise inni garuu hin sodaadhu jedheeni yeroo dheeraa fi reebicha dhibba tokko akka reeban ajaje. kanaa booda yaa laasisi reebicha kanarra hafuu waaqa tolfamaafi aarsaa dhiyeessi jedheenii. inni garuu uumaan koo waan na eeguufi dhiphinni natti hin dhaga'amu jedheeni yeroo sana reebicha dhibba lama reeban ija isaa keessa waraana sibiilaa dhaabanii dubbachuu amma dadhabutti ija meetii isaa haguuganii reeban dhuma irrattis mataa isaa seefiidhaan muran kanaa booda alaa zariin dhiyeessanii mootiin saaboolisii waaqolii tolfamaafi aarsaa dhiyeessii jedheenii alaa waaqolii tolfamaafi aarsaa hin dhiyeessu yeroo jedhetti battaluma sana gara. ibiddaatti darbatan dhugaa umsa bareedaan raawwatan waaqayyoof galannaa ta'u nutis kadhannaa wareegamtoota kanaan nu fayyisu eebbi isaanii nu wajjinaa jiraatu hanga bara baraatti amen. biyya qosxinxamee jedhamutti maatiin ishee kabajamtoota kan ta'anii qulqulleettiin saristi guyyaa kanatti boqotte. Qulqulleettiin kun nama kabajamaa jedhame tokkoo kaadhimamte yeroo kana dhageessetti abbaa isheetiin duraa gara mana qulqullummaa deemee akkan sagadu naaf heeyyami ergan deebi'ee booddee akka waaqayyoon jaalate haa ta'u jetteen abbaa ishees duraa gara mana abbaa manaa kee deemta cidha kee booddee. abbaa manaa kee waliin iddoo barbaadde deemtee kadhannaa kee raawwatta jedheenii isheenis durbummaa kootiin iddoo qulqullaa sana deemee kadhachuufi waaqayyoof waadaa galeera waadaan galee yoon cabse waaqayyoon natti dheekkamaa jetteen sanaa booda abbaa ishee namoota ishee tajaajilanii dhiirotaa dubartoota waliin ishee erge mana qulqullummaatii balchaa kan gootu dinaara warqee dhibba sadii kenneef. yeroo iddoo sana geessetti iddoowwan eebbifamoo baay'ee deemtee ilaalte gara kawaalaa warra misir yeroo geessetti monokseen jaarsi tokko daaraa uffatee argite yaada laphee ishee hunda itti himte innis akka waaqayyoon jaalate haa ta'u jedheeni sanaa booda gara biyya isaanii deebi'anii deemuuf yeroo jedhan iddoo. dhokannaa argattee maatii isheetiif ani qaama koo waaqayyotti kenneera ani hin barbaadina ana hin argattani waan ta'eef jettee xalaa barreessite xalayicha uffata isheetiin hiitee meeshaa ishee keessa keessi waan isaan waliin deemtu ishee se'anii meeshaa baachuudhaan ishee fuuldura deeman tajaajila ishee waliin jiru tokkos ani gara. Goolii deemee goolii deemee kadhachuun barbaada jetteen innis namootni keenya nufuu duratti fagaataniiruun qofaa kee akkamitti deemtaa jedheen isheenis ani qofa koo hin adeemu ati deemii jetteen sanaa booda tajaajiltuu ishee durbaa tokko waliin gara goolii deemuudhaan tajaajiltuu sana ana irraa fagaadhu jetteen. sanaa booda ishee jalaa dhokatte gara jaarsa monoksee sanaa geessee miila isaatti kufte akka inni hiyyeessotaa fi kennu dinaara warqee dhibba sadii isatti kennite sana malees si, akka monoksummaa isheef kennan kadhatte innis si, mataa ishee haadee uffata monoksummaa isheetti uffise. kadhannaa ishee taasisee akka isheen gara waaqayyoon ishee fi heeyyame akka deemtu heeyyamee isheenis deemtee holqa tokko keessa seenti yeroo sanatti mucaa waggaa kudha lamaa waan turteefi holqa sana keessa waggaa 27 jiraatte akkasuma biyya qahiiraa jedhamutti nama qabsuuraan jiraatu siilaas jedhamu tokkotu ture innis hiriyaa kawaalichaa keessaa holqa qolmoonii. holqa qalmoon jedhamu tokko keessa jiraatu qaba yeruma yeroodhaan nyaata xiqqoo qabatee isa bira dhufuudhaan eebba fudhataa ture guyyaa faasikaan gahetti buddeena xiqqoo qabatee akkuma baree dhufe garuu isa achitti hin arganne isa barbaaduudhaaf bu'aa bahii baay'ee deemuudhaan barbaaduutti erga dadhabee booda ejjennoo miila namaa argee osoo hordofu. holqa xiqqoo tokko argee yaa eebbifama nama waaqayyo na eebbise jedhe garuu nama isaafi deebisuu hin arganne sanaa booda gara keessaa seene monoksee dhokatee taa'u tokko argee kufee isaaf qomma'e. Akka isaaf kadhatu gaafate ati luuba waan taateef naaf kadhachuun siif ta'a jedheeni Abbaa siilaas kana dhagahee. iciitii kana akkamitti beekuu danda'e jedhee rifate sanaa booda waliin kadhannaa geessisanii taa'anii silaasis dubartii ta'inna moo xaawushiidha jedhee laphee isaatti yaade isheenis waan raawwatte hundumaa itti himte nyaata isheefi yeroo kenneefitti isheen nyaachuu didde yeroosuma boqotte hoolqicha keessatti ishee awwaalee seenaa. ishees barreesseef galanni waaqayyoof haa ta'u nutis kadhannaa qulqulleettii kanaatiin nu fayyisu eebbi isheen waliin haa ta'u amen. guyyaa kanatti akkasuma daa'imummaa isaa jalqabee waaqayyoof bitamee kan jiraate abbaa xawwaashii boqote innis kawaala tokko keessa monoksummaadhaan qabsuuraatii bara baay'eedhaaf jiraate guyyaa tokko gara iskindiriyaa osoo deemuu daandii irratti dubartii boosu takka arge. yeroo ishee gaafatetti ani nama ayihudiidha kiristaana ta'uun barbaada ture jetteen innis ishee biraa yoo darbe waaqayyo duratti akka hin komatamneefi fudhatee deemuudhaan cuuphaa kiristaanummaa ishee cuube ishee waliin gabaase ta'e iddoo adda addaa deemuudhaan hiyyeessota gargaaruu jalqabe. monoksoonni iskiin garuu akka haadha manaa isaa taate yaadanii isatti gufatanii gara dursaa haphasii abbaa yohaannis mahaarii dhiyeessanii isaanis dubartiin kun monoksee kana waliin taate monoksota dogongorsaa jirti jedhan innis addaan bahanii akka tajaajilan abboomi halkan sanatti abbaa yohannis abjuudhaan monoksichi badii malee maaliif nama deessite jedhee. dugda isaa yoo itti agarsiifatu itti mul'ate. Abbaa yohannis irribaa yoo ka'u mormosicha akka fidanii fi ajaji. dugda isaa madaa'ee ilaaluu fi jedhee uffata isaa irraa ol kaasee yoo ilaaluu fi jedhu uffanni isaa irraa kufe. Abbaa Yuhannisi dhugaa ta'uu isaa adda baafate. Abbaa yohannis ni boohe namoota isa fidanii fi isa reeban aangoo isaanii irraa isaan buusee waggaa sadii fi qurbaana qulqulluu irraa isaan dhorke dinaara dhibba akka adabamanii fi abboomani garuu isa fudhachuu hin barbaadne sanaa booda gara hoolqa isaa deemee qabsuura cimaadhaan jiraate guyyaa kana boqote. galanni waaqayyoo fa'aa ta'u nutis kadhannaa isaatiin waa fayyisu eebbi isaa hamma bara baraatti nu waliinaa ta'u Ameen guyyaa kanattis qulqulloota meeliyoosii fi taawufiyaa jedhamanii fi yaadannoo boqonnaa isaaniiti waaqayyoof galannaa ta'u eebbi isaanii nu waliinaa jiraatu Ameen.